Maal gattee isa ree amma kana zig jettee gattee isaa ho'i. Mee Allahu Akbarii lafa qabadhu hojii tartakka. Allahu Akbar! Obboleessi keenya Jamaaluddiini. Jamaaluddiin keenya kunoo isin wajji jirra. Kornisa laal akka daawwitii kareefu jennu san gaa. San naquudhaaf insha Allah isin duuba jirra. Isin hoo kamii jechaa jirra. Allahu Akbar! Birrii 30,000 hoodhaadha. Allahu Akbar! Akkanumatti hin qabee du'aa itti godha malee lafan kaayu kam. Jamaaluddiin oluma. Oluma jaa isin. Jamaaluddiin keenya oluma. Yaaboo Jamaalii fi diinii walirra murakkaba ajaa'ibaa ta'e mudaafii fi mudaafilay bismillaahi qabeenya isatti idaafaa haa ta'u. Mee aamiin jaa. Fayyaan isaa oluma. Qabeenyi isaa oluma. Umriin isaa dheertuma. Hireen isaa bareedduma. Yaa Rabbi aamiin. Aboo mana Rabbii bira dhaabbatee qabeenyaan Rabbii isa bira haa dhaabbatu. Rizqii baballoo Rabbi haa kennu. Cufa nama masjida kanaa yaadee bismillaahi gartee hoojee waachi baasee boruma ganama biliyeenaan Rabbii isaa agarsiisu. Yaa boochi irraa hin milkaawee waan kornii isaa naa gadhiisaa nama jiru Rabbii isaa haa taasisu. Mee aamiin jaa. Yaa Rabbi aamiin. Qabeenya laal irraa banee kaa fatala godhee Rabbitti isaa haa naqu. Isinillee kaa boo silaa bar akkumaa ta'e malee silaa kaanis tana fudhatee kaanis taan fudhachuu numa feenaa bar. Mee Rabbi isin gataa dhiisu. Hulaa rizqiidhaa isinirraa banee olitti isin haa naqu. Yaa Rabbi aamiin. Waan siif gartee rizqii ta'e jidduu jira Rabbiin danqaraa irraa hiikee Rabbitti si haa naqu. Hulaa fayyaadhaa Rabbi si haa banu. Ka iimaanaa Rabbi si haa banu. Ka barnootaa Rabbi si haa banu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Birrii har'a meeqa harkanne meeqa 30,000 jeemi. Boru 30,000,000 kajuu Rabbi isaa haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Nama kophatti masjiida narraa achi galaa jiru Rabbi isaa haa taasisu. Kana qofaa mii beeki cufa masjiidaatu nama gartee yeroo mara masjiida kaan jamaa heddummaatu jaaruu nama Rabbi carraa baneef Rabbi isaa haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Isaan namaa ta'a bismillaahi ganda keenya irraa gammanne moo irraa hin gammanne? Bismillaahi gartee kaa olii isin akkam jettan? Namni keenya walaayii olsiisaa mee olsiisina. Aboo Rabbi waliin haa deemu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Isinis ganda kiyya kaa. Oluma teessan. Oluma. Fayyaan teessan oluma. Rizqiin teessan oluma. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Inshallah ni ilaalla. Rabbiif jechaan isin jaaladha. Du'aayis Rabbumaaf jechaan isin godha. Isinis Rabbumaaf jecha naaf godha. Rabbii walin nu hidhe kana ka. Wallaahi wa billaahi irraa milkooyna kadhaa guyyaa har'aan tanaa waan ganda kana keessa dhibdee ta'ee jira. Ta gartee akka dhuunfaa ati mataa qabdu tammaa dura sheekatti hin himinis. Ta sheeyni beekuus hunda furmaata boru ganama Rabbi na haa dhageessisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi ganda keenya kana fayyaadhaan, rizqiidhaan, Wanni namni barbaadu gurguddoon tanuma. Bismillaahi isinii fi waan barbaaddan Rabbi wali gataa dhiisu. Akkuma waan Rabbiin barbaadutti if gadhiiftanikka. Waan isin barbaaddanis Rabbi isini gataa dhiisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Akkasi insha Allah waluma faana itti fufti. Guyyaa wilii hoggaan akkatti as ejjee kaa bootaa tana janii sheeyni faana haasawaniimi. Hoggaan akkana jee yaa Rabbi kiyya ol jee kaa achi keessatti if arkuu kaa. Akkam jettan? Inshaallah jaame. Inshaallah. Warra gartee Rabbiin eega niyyattaniifuu isinii dhiyeessa jeeni kaa. Nu afaan Rabbi asaa'oof. Rizqiin fagaattee si afaan haa deemu. Yaa Rabbi aamiin. Wahuma rakkoo masjiida irraa hiiteef teetis irraa hiikee kaa. Nama masjiida kana Rabbiin amala godheef Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Allahumma aamiin. Subhaana Rabbika. Yaa'ani yoo Rabbiin naan fedheniin deebi'ani na keessa ciccitte amaanaan Rabbii tuni akkaan himuu fedhitti buqqa'uu dinnaani Rabbuma naaf kadhaa yaa obboleewwan diinii maqaa na dhahuudhaan natti hin qusatini walakum bimithlihi jetti malayikaani wallaahi milkoyne waliif kadhannaani. Wal nu haa garsiisu booda gammachuuni hanga wal agarru ayyuhal ikhwaani assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh je'ee dhuma irratti guutuu fi nuuf kenni haqa amaanaati. Wassalaam.